يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، نبدأ قصدنا بالحمد لله ونستعينه نتوب إليه، من شر نفسنا نعوذ بالله، من سيئاتنا تبنا إلى الله، فلا مضل له من يهده الله ومن يضلل فلا هادي له. اهدنا يا الله هديا مستقيما، عليك سلام الله تسليما. Erga khuxubaatii thumma ammaa ba'du, sharrii lubbuu keenyaa nuti yaa samadu, badii hojii keenyaa nuu dhiis yaa waaxidu, ati naaf bareechii waan an himuu yaadu. Waa'ee akhlaaqaatii kan himuu barbaadu, mu'minuma jechuun nama haala bareedu, sobarraa fagaatee nama dhugaa yaadu. Suuraa lama qabaa silaa namni hundu, tokko suuraa keessaati ni bannaan badu, tokko kan gubbaatii inni waan fayyadu. Yoo waan keessin tolin irris wajjin badu, itumallee ifee akka nuuraadu. Keessi dukkanoomnaan gubbaa waan fayyadu, isarratti hundaa hojiin namaa hundu. Keessi koo kan jedhee hunduufa barbaadu, yoo suuf hubataa bakka qalbii yaaddu. Yaa Rabbi, naaf dhiisii haala koo sii gogdu, yoo silammoo taate haalli koo waan baddu, ittiin naaf qayyarii haala sii bareedduun. Mee dhagaa hunduu amma taqwaarraan himaa, alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Jaalaa namaa jechuun nama haalli isaa tolte, ammas yeroo hundaa Rabbii isaa sodaate, ol qabee qaqqabee kan haqa isaa guute, hundaa ol qixxeessee bootaa isaa teeggate miti. Kan jaahiidhaaf qaamarra guddate, yookaa gurraacha'ee furdatee dheerate miti. Diimaa badii bareedee qal'ate, yookaa mooriinsaa kan namarra caalte, yookaa fira baay'ee namatti of dhaaddate. Dimaanuma jechuun kan Rabbiin sodaate. Inna akramakum Qur'aana dubbate, kan waajiba guute, badiirraa fagaate, nama daangaa isaatiif ibaadaa eeggate, nama Rabbii jechuun isa yoo sii galte. Rasuula dubbate, qawliinsaa haqumaa, alayka salaamullaahi tasliima. Ilaaltuun salaataan akka walqixxoofte, saffiin dhaabbii namaa akka tokko taate, ammas ilaaltanuu fuuldura Kaabaatti wayaaniif zikriinsaa akka wal fakkaate, ituma wal dhabuu haasaanii fi bifti, kan inni waammatu Rabbiin tokkichaati. Eenyutu eenyuun caalaa sila yoon qabaatiin sodaa rabbul ardii, uumaa samaawaati? Rabbiin sodaadhaati yoo sunduu gaaromaa, alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Egaa nuufa kennuu Rabbi sodaasaati, na sodaadhaa jechuun hunda ummataatiin durii hammaarraa kun dhaamsuma isaati. Imaamnis nutti muu torbee juma'aatiin, ittaqullaa jechuun aadaa khaxiibaati, hojiin qeebalamuu yoo taqwaan jiraatte. Suuratul Maa'idaa keessatti dubbate, nan barsiisa jedhee nama na sodaate, rakkoodhaa nan baasas kan taqwaa qabaate, bakka hin beekne nan isa razzaqaati, kan natti hirkifataa keessaa na sodaate irraan laaffisaati amrii isaa waan cimaa, alayka salaamullaahi tasliima. Badiisaa hunda isaa irraan arjaasaati yoonni na sodaataa dhiisa na gaafate, jireenya isaa lachuu annan mijeessaati, inni qabaatu tokkichummaa kooti, taqwaadhaaf ikhlaasaa hojii isaa keessatti jedhee waadaa galeera rabbul izzati. Yaa namaa sodaadhaa Rabbi isin argaati, kophaa jiraattanuu ammoo nama keessatti. Nabiyyiitu himee hadiisa isaaniiti, namni mimmaan buusee sodaa Rabbii isaati, cadaabni san gubuu jannatan dhabuuti, sodaadhaa Rabbumaan sodaa dhugumaati. Qur'aana laalaati kan jedhe Rabbumaa, alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. بسم الله jedheen jalqabe odeessa, waanan duraan jedhee tan isin deebisa, haala argamaa Rabbiin himee dura buusa, dabree dabree dhugeen isin gunjaasisa. Silaa hunda himuuna nu barbaachisa, haala keenya baddee irraa na deebisa. Keenya himuu jedheen kan saanii gabaabsa, ammasuma gahaa dawaa dhaammisa. Rabbitu gaaromsee haala ergamaasa, dubbii yoo laaltanii irraa tolti haasaan, gorsa yoo jettanii garaa nama raasa, hunduma dhageenyaan imimmaan lolaasa. Rabbi kenneef isaa khuluqan caziimaa, alayka salaamullaahi tasliima. Aishaa gaafannaan Qur'aana haallisa jetteetti deebiftee Urwaa qaraasisa. Soban jaallatanuu wanna hunda keessa naman abaaranuu hattaallee bineensa. Waan laafu filatu amrii lama keessa yoo maasiyaa ta'e irraa of fageessa. Yeelloodha guddatu hin bahu isaan keessa dubbiin bu'aan qabneef wamti yeellaasisaan. Yoo qalladanullee dhugaadha keessisa takkaan kafalannee namarraa jazaasa. Awfii jedhee dhiisaa bar miidhamaatumaa alayka salaamullaahi tasliima. Yoo isaan bira taa'u hunduu nama keessa anuma jaallatu jedhe ofitti odeessa. Fuulas ni bareedu wamaa namni keessa kana tasii badeen hin argamu tasa. Ummataaf hazzanuu yeruma hundasa gaayaalleetuu ta'e kuffaara majuusa. Kufrii isaatiin duuti isaan qalbii cabsa karaa isaan bahanii ayyaa urgaasa. Mana isaan seenanii ayi barakaasa maaddii isaanii xiqqoo nama baay'ee quufsa. Salaamataa jedhaan dhakaan karaa keessa rakkoo isaatti mataa isaa fi bineensaan. Ajiiba haalli isaa hundaaf rahmatoomaa alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. قال لليت متى قاف تقرأ نهرتي كأين من ركسا بودا نرتايت نقول سيسا مرقسنا تنكنو إلينا بيلسا jedheetitti matee imimmaan coccobsa namticha waamanii jedhaniin sin gorsa Rabbi sirka kaa'ee gadhu haqqiisa dubbateen baafatuu danda'e rakkoosa Rabbi mucjizaadhaaf ana dhageessisa natti matee ka'ee beela isaa dheebuusa ani immoo siin gahee kunoo amaanaasa dubbiin ergamaasaa kamuu dinqiidhuma alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Kan saanii maal jedheen danda'e odeessa subhaanallah jedhaa biddeen harka keessa gufuu isaan dur irra dhaabbatanii gorsa turan harkee boo'ee dhiisuu dide tasa sahaabaa dhagahee iyyuusaa boohuusa minbaratti ol baanaan nabiin Rabbii gorsaaf isaan dhabee boohee imimmaan coccobsa yeroo karaa deemaan duumessa gaaddisa mukatu sujuudaa baraa kabajaasa bishaanis ni burqaa quba isaanii keessa bassoo isaanii tokko nama baay'ee quubsa waan ambiyaaf kennee hin hanqifne keessa hundaa taasisee fi Rabbi mucjizaasaa caalchise fedhiisaa nabiyyi khaatimaa alayka salaamullaahi tasliima. Arjaadha si jagnaa homaan sodaatanu takkaa waa kadhannaan hin jirun jedhanu horii ol ka'anii barbiran taa'anu rakkataatuun hin oolaniin bulanu yoo namni isaan waamee bar jalaan didanu garbichaaf birmaduu addaan hin baasanu abad miila isaanii hin diriirfatanu kara namni taa'u tutuma rakkatanu namaa waliin deemnaan fuulduran bu'anu ahii rahmatummaa akka isaan qabanu adurree arganiitu wadaatanu bishaan dhuguu dhuftee bakka isaan taanu qodumaan kennaniif homaan ciigaanu ahii rahmatummaa akka isaan qabanu afaan guutatanii dubbiin jabeessanu haasaa bu'aan qabnee takkaan dubbatanu diiniin galmaan gahaadha kan isaan yaadanu fuularraa beekamaa yoo isaan dallananu takkaa waa aaranii namaa waan jedhanu sataruu guddatu otuma beekanu guutuu qubarkaatiin yoo waa akeekanu malee tokko qofaan achi niidhatanu komiin jaalatanuu ergamaan calamaa alayka salaamullaahi tasliima. Hayaa jaalatuu sahaabonni isaanii yoo bira taa'anuu ija keessan laalanii isaanii dubbatuu jalan dubbatanii waan isaanii belleessuu ta'an gaafatanii nama gammachiisaa baraa haalli isaanii irraa fagaatanii ta'an obsanii hunda jaraatiifuu isaan laphee baatanii tokko keessaa dhabnaan hunda gaafatanii yoonni qara deemee du'aa kadhatanii yoonni dhukkubsatee gaafii isaa deemanii yoo rakkatee hafee immoo mana dhaqanii maal rakkatee oltee jechuu gaafatanii yoo du'e immoo janaazaa isaa awwaalanii dhiqanii kafanuu itti salaatanii dayniin irra jiraachuu faa gaafatanii ammumarraa baasuun ni waa qabaannaanii yookaan ni gargaaraa jedhu sahaabaadhaanii kan ofii baasanii nabiyyuna الرحمن عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Itti deddeebi'uu haasaa barbaachisa hamma baree ka'utti sahaabaan hundisaa yeelloon dubra caaluu dubra goojjoo keessa yoo isaan itti dhufee omti gammachiisaan fuula isaanii ifaa Rabbii isaanii faarsa galgala ifaan rafuu hin jaallatan haasa Rabbi ofii zakkaruu geenyaan bakka ciisa gogaa baala tamriit keessoon firaashasa gogaadha tiraasiin baala keessoon isa ija mukni malee hin raftu qalbiinsa. Hindaaqoon iyyinaan irra fan guddeessa, salaata laaffisuu rakkina hundasa. Qiraatii isaanii irraan xiqqoo si odeessa, suutumaan qara'ii jedhe Rabbiin isa, guyyaa 4 gedduutti xumuran hundasa. Suutumaan dubbisaa ma'naa gamaggamaa, alayka salaamullaahi tasliima. Mootii duniyaa ta'aa beela'aa jiraatu, ibiddi hin qabatu ji'a 3 guutu. Bishaan qabbanaa'aaf tamriidhaan jiraatu, jecha mootiin maluu mootiitti dubbatu. Aziimi Ruum jechuun fakkii nuuf haa taatu, keessummaa yoo dhufee wayyaa qayyaratu. Waan xiraahu jibbuu urgaaha jaalatu, halkanii fi guyyaa ilkaan si waakkatu. Takka miilaan deemuu caammaa sin uffatu, uffata tarsaa ta'e ofumaa godhatu. Yeroo karaa deeman bishaan faa baadhatu, yoo bishaan hin jirre immoo dhakaa waammatu. Isaan yoo fincaa'an istinjaa godhatu, ijoollee adabaat midhaan wajjin nyaatu. Hojii islimnaa irratti hundaa adii galfatu, yoo dubartii hin ta'in harka isaan qabatu. Hundaaf bootaa laatu, wal qixxeessaa tumaa, alayka salaamullaahi tasliima. Mataa haxaa fi ijoolleen taphatu, maa facalan nugeer fakkii nuuf haa taatu. Harra irra taa'anii sahaabaa odeellatu, arrafamaatumaa kolfanii seeqqatu. Rukutamaatumaa garaatti bal'atu, quba sadi qofaan guddeessa waa nyaatu. Barakaa barbaaduuf isii arraabbatu, waa sadi cimsanii irraa maganfatu. Tokko jibbaa Rabbii fagootti sodaatu, ammas qixaaxa isaa cimsanii baqatu. Wabika waminkaa jechuudha guddatu, Rabbumaan Rabbirraa nagaa barbaaddatu. Jibbaa majinfataa ridaa isaa kadhatu, khamisaaf isnaynii soomuudha guddatu. Karaa wagga deeman fuuldura laallatu, haasaa koo katabaa dhugaa mal hin baatu. Arraba kiyyarraa jedhu sobni hin taatu, waan urgaa'u keessaa miskiina jaalatu. Rahmatummaan ergee utuu mararfatu. Namni isaan jaalatu innis jaalatamaa, alayka salaamullaahi tasliima. Yaa Rasuulallaahi shaafi'a al-ummaa, yaa Rasuulallaahi shaafi'a al-ummaa, alayka salaamullaahi tasliima. Harka sadi keessaa qabeenya isaaniitu tokko waan urgaa'uun bituu irratti fixu. Abuu Bakriif Umar wajjin deemuu jaalatu, nu sadan akkanaa jechuudha guddatu. Maqaa isaan lamaanii of bira qabatu, khaliifummaan isaanii ragaa nuuf haa taatu. Gaaf tokko isaan lamaan karaatti arganiitu, sa'a kana keessa eessa deemaa jirtu? Waan jarri deeffatu ilaalsiifan himaa, alayka salaamullaahi tasliima. Jedhan jarri lachuu beela nutti hammaatte, jennaan astaarraa kanaaf nu argite. Rabbii lubbuun kiyya harka isaa jirtutti, kakadhaa anallee siidhuman na baafte. Kottaa sadi taaneetu wajjiniin deemnaati, mana Abul Haytham abbaa qabeenyaati. Dhaqnaan mana hin jiru jettee warri isaati, marhaban wa ahlan jedhaa jala simte. Dubbadhaan inni dhufaa bishaan waraabeeti, achiin innis dhufee bishaan isaa qabate. Argee jara sadan mana isaa keessatti, nam tokko hin milkoofne har'a akka kootiitti. Keessummaan koo baraa ergamaa Rabbiiti, namni wajjin jirus jaalallee isaaniiti. Keessummaan naa ta'e Rabbu samaawaati, jedhee ofiin haasaa nafsii isaa keessatti. Abbaan koo faati koo fiidaa keessaniiti, jedhee tamrii gogaaf jiidhaatti fideeti. Fuuldura kaa'eeti nyaatanii hundumaa, alayka salaamullaahi tasliima. Yaa Rasuulallaahi shaafi'a al-ummaa, yaa Rasuulallaahi shaafi'a al-ummaa, alayka salaamullaahi tasliima. Ituu isaan arganuu habilee fudhate, ka'ee waa galuu fi yoom waa mararfate. Eeggadhu haadha ilmoo kan dhiyeenya dhalte, hin qalin ilmoo irraa jedhan nu yeellaate. Kan biraa qalee fi qabeenyi isaa guute, qal'aaniif nyaatanii Rabbi isaaf birmate. Kan ergamaan Rabbii mana isaa filate, seene hunda keessaa isaan lamaan fudhate. Aahii kenna akkanaa odoo naafis taate, jennaan anis kenneef waan Rabbi naaf laate. Nyaattanii dhugdanii Rabbiin shakkaraati, yoo dagattan immoo booda gaabbii taati. Dirree qiyaamaatti gaafiin sii waan cimaan, alayka salaamullaahi tasliima. Ji'a keessaa caalaa sha'baana soomanii, salaata dheeressuu khutbaa gabaabsanii, halkanii fi guyyaa Rabbiin shakkaranii, guyyaa 100 caalaa istighfaara jedhanii, irra guddaa guyyaa jum'aan soomanii, jum'aa qofa soomuu nama moonnowwanii, bar nama ajabaa akki uumaa isaanii, giddu galeessumaa tasan dheeratanii, Afaan keessa tolaat nyaara bareedanii, areeda yabbatuu maddii lallaafanii, addaataa caalinaan diimaatti bahanii. Ija gurraachaanii kaan addaataatumaa, alayka salaamullaahi tasliima. Yaa Rasuulallaahi shaafi'a al-ummaa, yaa Rasuulallaahi shaafi'a al-ummaa, alayka salaamullaahi tasliima. Addaataa caalinaan diimaatti bahanii, bar namatti tolaa akki argaa isaanii. Wamaa waliin caaluu qomtiniif garaanii, jiqilee dheeratuu gurmuu guddatanii. Quba fufurdatuu qoma bal'atanii yabbataa furdataa koomeef ganaansaanii nama waliin taanaa yoo karaa deemanii nama dura deemaa isaan booda deemanii. Gaaf tokko sahaabaan akkana jedhanii duuba koon adii isaa malaa'ikaa rahmaanii isin dura kootii jarri immoo boodaanii harrii 17 qofa biqilchanii hin dulloomin du'anii geddu galeessumaa alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Kaafirri fageenyaa yoo isaan arganii deemsa ji'a jaalaa fagaatu ta'anii rom'anii sodaatu kun kaasiyaasaanii aduwwiillee taanaa wajjin hin teenyaanii gammadaachii kaa haasaa fadraasaanii eenyuun illee guuguu baraa haalli isaanii. Gaaf tokko sahaabaa walitti yaa'anii jaalina ambiyaa waliin haasaanii Rabbi nama keessaa Ibraahiimiin michuu taasifatee jedhe tokkoffaanii tokkotummoo jedhee kan nani be'anii isa Rabbii Muusaa waliin haasaanii waasixaan alaanii isaanumti lamaan alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Kunis dinqii mitii jedhe sadaffaanii kan Isaatu jaalaa jedhe hunda isaanii abbaa faadhaan uumee bar isaan lamaanii abbaa malee khalqee Ciisaa moollaaltanii bar durbatu deessee tuunee rumini ammas hin dubbatee sabiyyummaadhaanii ammas hin dubbatee sabiyyummaadhaanii haadha isaa shakkanii waa dudubbannaanii har'uma dhalatee har'a haasofnaanii waan sichitti deemuu jarumatti himnaanii amanan ummanni ta'uusaa ergamaa alayka salaamullaahi tasliima. Kunis dinqii mitii jedhe sadaffaanii kan Isaatu jaalaa jedhe hunda isaanii abbaa faadhaan uumee baraasaan lamaanii abbaa malee khalqee Ciisaa moollaaltanii bar dubbatu deessee tuunee ruminii ammas hin dubbatee sabiyyummaadhaanii haadha isaa shakkanii waa dudubbannaanii har'uma dhalatee har'a haasofnaanii waan sichitti deemuu jarumatti himnaanii amanan ummanni ta'uusaa ergamaa alayka salaamullaahi tasliima. Tokkommoo akkas jedhee kan nani be'anii hundarra kan Aadam abbaa keenyaa sanii kan ilmaanii jettuu kan abbaa dhiiftanii isan harka isaatiin uume dagattanii ofiifitti afuufee ruuxiis maal taatanii ammoo isin inni bu'uu malaayikaan jechuuni sujuudii bu'aa fi hundumti keessanii sujuuda bu'aniif hundumti isaanii Ibliis baduunuu waa'ee kanaatiin kan biraa dinqituu kan hunda dhiiftanii jedhanii hundinuu waan beekan himanii achumaan rasuulli hundaa ragaanii irraa fagoo jiruu jarattas bahanii jarramma jettanii hunduu akkasuma alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Dubbiin amma jettan hunduu akkasuma meemmoona alagaa caalina koonima ana tunda jaalaaf dhaaduun jibbama jarrara na faarsuus hin barbaaduwama anas jaalalleessaa na godhate rahmaan khaliila koo jedhe akka Ibraahiima gaafa qabrii yaa'uu baraa hundi namaa walgahii hisaabaa dirratti qiyaama baandiraa faaruullee ana baatee deema qabriin illee dura anarraa dhoofama ummata koo durfamaa kaan boodarra deema alayka salaamullaahi tasliima. Guyyaa qiyaamaallee khalqiin natti deema erga baay'ee deemee barbaacha jaarsummaa hunduu baqatanii jedhu na biraa deema ofiifuun sodaatu gaayaa jarumtamma nafsii nafsii jedhaa deema hundi nama shafa'aan dhaabbannaan ummanni qoodama anaaf jedhee rabbiin addaan qooda nama kaan kara jannataa kaan adaaba deema jennanni sanumaan bar dura banama anaa seenee ka'ee seena ilmi nama faqiira muuminaan nattaansee fidama boodarras na ergee na godhe khaatima anaan booda erguu hin barbaanne wama jara gariitti ergee na ergee hundumaaf baraammanni kootuu hin caaltu hunda nama miin bara nuuraatu qiyaamaa kennamaaf of dhaaduun jibbamaaf malee saadhumaa alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Rabbiin naa filatee qarnii koo awwala barattii koo kanatu hunda baraa caala hamma waggaa 100tti barrisiin awwala isa duraa taansee kan ammataa tola hamma 300tti waluma cacaala inni sanaan boodaa wal makachuun mala hammuma as deemuun gad hir'ataa bula gaariiniif namni isaa kun ammaa nuuf gala ituma akkas jennuu dhufuun immoo mala kan baafatu diinii rakkoo kufrii jala garbichi isaa gaarii namni isaa qajeelaan mataa waggaa 100tti argamuun hin mala hadiisarraan argee mee isin islaala amma namni hundi wallaala nu Allah. Jechuu hamma sanitti Rabbiin buusu balaa. Baraa kuffaariin muslimnaadhaan tola. Maleetuun hin jirre yoom gaaf tokko bulaa. Diiniin hundaaf tola qajeelaaf mujrimaa. Alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. يا ربي يوم كان النبي كيتدو حال ساني غاري كان كسبتو كان إساني لالي كان كوبري فتو أنو سلام بيكو أما نسجراتو بوريفتاني جدي كان بالمتو أمو مرة كاسي تمرتفتو إنت تركان فتا ربنا كندو أما نالا في سيارة بورين جدو أكا وما هندان إسان اردفتو ammas na gargaarii akkan si jaaladhu jaalala kee waa hunda dura buufadhu kan ergamaa keetii akkan kee taanfadhu akkan diinii keessaa jaaladhee qabadhu hunda muumintoota akka mararfadhu amma jiruu kootii diiniidhaan jiraadhu kanan si kadhadhu naa taasis yaa rahmaan alayka salaamullaahi tasliima. يا ربي يوم كان النبي كيتدو حال ساني غاري كان كسبدو kan isaanii ilaalee kan koo bareeffadhu anuu silaan beeku ammanas jiraadhu boriiftaanii jedhee kanan baallamadhu ammumarraa kaasee tamarxifadhu itti tarkaanfataa rabbiin kadhadhu ammaa naa laaffisii har'a boriin jedhu akka wama hundaan isaan hordofadhu ammas na gargaarii akkan si jaaladhu jaalala kee waa hunda dura buufadhu kan ergamaa keetii akkan kee taanfadhu akkan diinii keessaa jaaladhee qabadhu hunda muumintoota akka mararfadhu amma jiruu kootii diiniidhaan jiraadhu kanan si kadhadhu naa taasis yaa rahmaan alayka salaamullaahi tasliima. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. أخلاق الإسلام ليست من الرأي وليست نظام البشر الوضعي، إنما كونت من شرعنا الوحي وسنة النبي رسول الأمي. أحسن أخلاقك على النهج السوي وسن فؤادك بإخلاص القوي تنل من الله سخى العيش الهني. أكثر صلاتك على اسم النبي تابع سيرته صبحا وعشي. سلام دائم كالمسك الزكي على رسولنا من بني هاشمي ومن قرشي آباء وأما. عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. أخلاق الإسلام ليست من الرأي وليست نظام البشر الوضي، إنما كونت من شرعنا الوحي وسنة النبي رسول الأمي. أحسن أخلاقك على النهج السوي وسن فؤادك بإخلاص قوي تنل من الله سخى العيش الهني. أكثر صلاتك على اسم النبي تابع سيرته صبحا وعشي. سلام دائم كالمسك الزكي على رسولنا من بني هاشمي ومن قرشي آباء وأما. عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما.